Wayne inaafan kana hunda namarratti raawwata. Madaamin abbaa manaa ishee yookaan jaarsa ishee haala kanaan ibiddaan gixxim gootee gaaziitti naqxee gugubdee dhibbinaa haadha ishii goote. Wayne balaacho inaafanii jaarsa nama gugubchiisaa jechuudha. Egaa shama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafartan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafan jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Warroonni mana keenya irra taatan share gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jecha har'a viidiyoo ajaa'iba ta'e tokkoon isinii qabadhee gara keessan dhufe. Egaa yeroo darbetti kaddaamochee shaqqaalochee የመዳም ቅመሞቼ baga gammaddanii የመዳም ቅመሞቼ irraa gara kaddaamochee irraa gara madaamuu jijjiiramaa jirra. Baay'een isaanii arabdootatti akka heerumaa jiranii fi viidiyoo garagaraa viidiyoo gaa'ilaa isinii fidee dhufe keessattuu takka madaamiin jechuudha ofii isheetii fedhashiitii ani dulloomeera ammaan booda abbaa manaa kiyya keessummeessuu hin danda'u yookaan wajjin rafuu hin danda'u. Abbaan manaa koo garuu ijoollee barbaada waan ta'eef yoo eeyyamamtuu taate abbaa manaa koo yookaan jaarsa kootti heerume jettee sarraatenyaa ishee gaafatte. Sarraatenyaanis yaada kanatti baay'ee gammaddee waan kana hojjechuu dandeessee jirti jechuudha. Egaa ani wanti har'a isiniin jechuu barbaadu yaada dogongoraa inaante anuu yaadeen ture maal nan xabbasaa jedhee ayii amma gaabbeen jedha odoon gubatiin gizeedhaan duubatti deebi'udha. Kanani jedhu inaaffan kana hundumaayyuu kan nama akkana nama goosisu jechuudha. Innaa akkas ta'e dubbiin dhugaa dubbachuudhaaf sarraatenya Naajeeriyaallee kan fuudhe dhugaa dubbachuudhaaf maatii isheefaa biyyarraa yaame sarga ajaa'ibaatiin kan fuudhe ka viidiyoo garagaraa isinii dhiyeessaa ture jechuudha. Baay'een keessan ni yaadattu. Haa ta'uti madaamin eeyyama isheetiinis itti heerumsiistu yookaan itti fuusistu garuu ooltee yoo bultu yeroo sarraatenyaan abbaa manaa ishee faana kutaa tokko wajjin bulan kutaa tokko wajjin jiraatan madaamishaan immoo simmeet ishii qabachuu hin dandeenye humna ishiitii ol ta'ee jira jechuudha wanti kuni. Gizee kana yaada tokko yaadde jechuudha. Jaarsicha kana guggubee ija kiyya afuudha balleechuun qabaa osoo hin jiru osoo lubbuun jiru waan kana yeroon argutti baay'een gaddaa jira kan jettu baay'ee aartee jechuudha madaamini. Yeroo kana yaada kana yaadde jechuudha zayitii ibidda irratti danfistee yeroo inni kushiinaa dhufu eeggattee irratti gadi naqxee jechuudha. Egaa ani immoo sarraatenyaa sunuyyuu kan ishiidhaa hin guggubin jechuudha. Haala kanaan rabbitu nama baase obboloota biyya fedhes haa ta'u bakka fedhes haa ta'u fakkeenyaaf dubartiin abbaa manaa namaatti heerumte manuma san keessa jiraachuun mana kana keessa nagaadhaan jaalalaan nan jiraadhaa jettee dubartii yaaddu dubartii wallaaltudha jechuudha. Innaa wanta akkanaa kana akka carraa gaa'ila akkanaa kana keessa yeroo seentanitti madaamii teecha mana tokko keessa kifilii tokko rakkoon qabu kifilii tokko fudhannee keessa jiraanna jettanii warroonni yaaddan jechuudha. Inni kun yaada dogongoraati jechuudha. Sirritti yaada dogongoraati. Sababiin isaallee maaliif jennaan yoo abbaa manaa kee ta'uu barbaade yoo of danda'ee si fuudhuu barbaade of danda'ee mana kophaatti si kireessee ergaa haadha manaa isaa taate mana duraanii dubartitti isa wajjin jiru keessaa si baase addatti si jiraachifachuu qaba jechuudha. Egaa waleen teecha moodelistii isiniif ta'uuf taate mee jabachaa. Adaraa hawalee tana jabeessame yaadni ishii waanuma gurguddaadha barinaante kushiinuma madaamii kanatu gadi ishee qabe malee kophaa taateeti xiqqoo ishiitti ulfaate malee moodelistii isinii ta'uu barbaaddi isiniin jedha. Egaa kana fakkaataa hordoftoota kiyya. Asumarraan kanan isiniin jedhu jechuudha hordoftoota kiyya kan mana isin hojjettanitti ijoollee baay'ee viidiyoo akkasii jalatti koomentii garagaraa naa barreessaa turtanii koomentii san irratti viidiyoo hojjechuu hin barbaanne ture. Har'a garuu waa'ee koomentii sanillee dubbachuu barbaada. Inni tokko obboleettiin keenya tokko maal jette ana madaamin qaxxitaa waan akkanaa kana na gaafattee turte peeruuti keessadha kanan hojjedhu jaarsa kiyyatti heerumi jettee qaxxitaa afaanin na gaafattee jirti. Ani immoo lakki waan kana hin barbaadu ani dalagachuu kan biyyaa ba'e malee heerumuu biyyaa hin baane jedhee yeroo madaamiti yadidu madaamin immoo akkamitti didda jettee jaarsi madaamitis akkamitti diddaa maal ta'a yoo natti heerumte jedhee mataanatti baatanii mana san keessatti najjeesuma ga'anii anis immoo waaqayyoo galannaa ga'u osoo kontiraata koo hin fixin ani galuun barbaadaa birri isaaniitillee itti dhiiseen gara biyya kootii galee jette. Ijoollee baay'eetu waan kana naa barreessee dhugaa dubbachuudhaa fi inna obboloota koo osuma qallannu jechuudha wanta
wanta kana jarri isinitti dubbatu yoo ta'e yeroo baay'ee jechuudha wanna akkanaa waa'ee wajjin jiraannaa birrii sii kenna waan akkanaa si faanaaf godhii waan akkanaa sirratti raawwadhee birrii akkanaa sii kenna jedhanii birriidhanis kan attaallalamuu barbaadan ijoolleen hedduu koomentii garagaraas keessanis wantoota garagaraa na gaafatanii jiru. Asumarraan illee nuti jechuudha fayyaa qabna fayyaa qabaanna nu biyya ormaa kana dhufnee hojjetachuu dandeenye jira jechuudha. Erga fayyaa qabaannetti wanti harka namaa nama laalchisu hin jiru keessattuu irra deebi'ee wanni siniin jedhu arabdoonni maallaqa sinii kenninaa na wajjiin bulii qaama keenyaa kenni yeroo siniin jedhani wanti akka qaama keenya maallaqa caalchifachuu hin qabnu jechuudha. Yeroo hunduma taanan qaama keenya akka lubbuu keenyatti ilaallachuu qabna jechuudha. Ishi kanaafuu birriidha jettanii ishawwadamina birrii hojjetannee argachuu dandeenya nuti warroota hojjetachuu danda'uudha hojjennee waan barbaanne warroota godhachuu dandeenyudha jechuudha. Kanaafuu maallaqaan attaallalamtanii waan hin taane keessa hin galina maallaqaanis hin attaallalamina birriin isaas ni kennan gadalii haa galu jechuudha. Dhugaa isinitti hima. Isaan har'aaf isinitti fakkaata malee boru yoo waan tokko xabaasaa tokko sirratti arganii waan kana yeroo gootanitti guyyaa duraa isaan gammachiisuu dandeechuu gizee kaan immoo karaa itti isin ajjeesan barbaadu jechuudha. Nuti shamarran waan taaneef rakkoon akkanaa kun nurra ga'uu danda'a waan ta'eef boru wanti kun onarra ga'e akkaman godha jedhaati yaada malee wantuma amma fuula keenya duratti nutti dhufu maallaquma kana arganna jettanii waan kana hin yaadinaa jechuudha. Shamara waan taaneef nuti nu shamarrii fi okkoteen cabdee akka tokko jechuudha. Nuti yoo cabne ka'uu dandeenyu waan ta'eef of eeggannoo godhadhaa isiniin jenna. Egaa madaam ishee laati jaarsa jechuudha boruufillee wayne baay'ee garaana nyaatte garuu anaa nyaatu akkanatti guggubattee lafa teeche akkanatti si guggubde inaaffatu guggubee bar inaaffa dura feetetti kaalaan naa jaalatu jettee kana goote ta'uun oolu deebitee jaarsicha akkanatti qaxxaltimee suuricharra deebi'aa sirriitti ilaalaa dhugaa jaarsicha qixxil illim isa gootee lafa isa goote jechuudha. Wayne yaa rabbi ani kan jedhu silaa irraan dhumatu jaarsarraallee haga guggubdee too ofiifis hin taane ishiifis hin taane lafa balleechitu osoo akkasumatti ani siin barbaadaa gizee hunda ishii bichaa wajjin hin rafini anallee kutaa kiyya yayyaadadhu doo jetteeni maal ta'amee madaamiyyeen waa dhumata maal ijoolleen dhumatu እናንተ ሰፉ ጨብሲቴስ ናንን ጀዲናሺ ማለን ቆዳምቲ ዋይ መዳሚቱ በሪ አከናሰ ኡና ወላችሴ ጊዜ ኢናፈን አከነት ጉቤ ጃርሰ ጉጉብዴፊት አከሰገሌ ከነ ዩቲዩብ ነከነገኝ ፈንገዲ ቀበደሺ ቤተኒ ዋን ከነ yodaga ዩቲዩብ ኒ ዋን ቢራ ፊዱ ደንዳዋን ተይፈኒ warroonni dhiiraa warroonni dhaggeeffatan immoo bakka kana istroon godhaati irra darbaashii akkuma tasawwabtanii shamarri garuu dhaggeeffadha jechuudha. Maaliif jennaan amma fakkeenyaaf odoo isin abbaan manaa keessa isin irratti fuudhee dubartii biraa jechuudha hin gubduu akkanatti ani garuu gubu jaarsa kiyya haa jiraatu maafan gubandee haa jiraatuti anas na fayyada yoo taa'e jechuudha. Yoo gubate maaliidhaan irraa fayyada maree egaa kana fakkaata ka hordoftoota kiyya baay'ee rabbii madaa saree siifaa godhu ka dafee siyaa fayyisu ka Siyaayaallattu kaati manaa ishiin addisiisu maal goona ree meeshicha keetillee hayyaallattu bakki meeshicha fa baay'ee gubate waynee anaa nyaatu sarooko hayyayee akkanatti bilaashee badee meeshaan nama zayitiidhaan guggubate innaante zayitii inni dhukanaa yuutuubiin kun hin dhagaa ma zayitii jetti jedhu kana nama rammara hohoo innaante akkanatti viidiyoo akkanatti oduu damma of keessaa qabu kana isinii fide laayik sheeriin goone taanan ollolla jechuudha. Laayikii godhaa sheerii godhaa na jabeessaa isiniin jenna turtii gaarii baay'ee.